Kata namaa hin miine tee carraaqqachuu tana Rabbiin karaa godhe. Wal-Islaamu aydan yad'uu ila al-ukhuwwati al-iimaaniyyaa. Amantaan Islaamaa wanni isiin ilma namaa irra yaamtu obbolummaadha. Obbolummaa dhalootaarra obbolummaa diiniitiitu irra jabduudha. Obbolummaa san cimsitee wa ila nushi lillaahi ta'aalaa. Toltuu Rabbii jecha toltuu walii yaaddee, nasihaa walii yaaddee, walii cibaadii gabroota Rabbiiti, Rabbiif toltuu yaaddee, Rabbiif toltuu yaaduun Rabbiin tokko jettee beeytee waan inni itti si ajaje dalaydee waan inni irraa si dhorke irraa dhorkamuudha. Walii cibaadii gabroota Rabbiitiif nasihaa yaaduudha. Gabroota Rabbiitiif nasihaa toltuu yaaduudha. Wa ila ihtiraamil muslimi li akhiihi. Muslimni obboleessa isaa kan muslimaa kabajuudha. Laa ghalla walaa hasd, ka haasidummaatti hin yaanne, ka isan ganne, walaa ghash, ka isan hin dayne, walaa khiyaanaa, ka khaa'inummaa itti hin yaanne, walaa ghayri zaalika min al-akhlaaqi zamiimaa, haala gaxaantummaadhaa ka walirratti hin yaanne, haala kabaja'aa, walii yaadaadhaa, wal guddisa'aa, obbolummaa san cimsaadhaa. Akkasi carraaqqatuudha Rabbiin namarraa barbaada. Kamaa qaala jalla wa'alaa, akka Rabbiin jabaatee ol ta'ee je'ee jirutti: walmu'minuuna walmu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd. Isiin Rabbitti amantee fi inni Rabbitti amanes gariin isaanii aanaa gariiti, walitti aanoodha jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaa dubbatu Qur'aana keessatti obboleeyyan dhalootaatirra obboleeyyan diiniitu irra obbolummaan isaanii cimtuudha bal'isee ibsa. Waqaala jalla wa'ala, ammaas Rabbiin jabaatee ol ta'e ni jedhe: innamal mu'minuuna ikhwaa, bar mu'mintoonni obboleeyyanii jedhe. Waqaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiyyiin nagaa raamanni isarratti haa jiraatu ni jedhe: al muslimu akhul muslim, muslimni obboleessa muslimaati jedhe. Laa yazlimuhu, waliis hin miidhu jedhe. Walaa yahqiruhu, waliis hin xiqqeessu jedhe. Walaa yakhzuluhu, walillee hin sulleessu jedhe. Sodaa Rabbii qabaatee wal kabajee akkasitti wajjin deema jedha. Falmuslimu akhul muslim, muslimni obboleessa muslimaati. Yajibu alayhi ihtiraamu, waajiba wal kabajuun, وعدم احتقاره، wal xiqqeessuu dhabuun waajibu alayhi.